إخوة الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقوم تدورين جوسني أرانتنا نمو بلسما جيتما ورجرا بلسما أنتم مالي ديرو ونرى دبنو بلسما وقاسين جانتم مالي سين إسلامنا غيستي بلسما أنتم مالي والله أمنتي براخي سيو فيغا ولتي بلسما نكا أمنتي إسلاما غيس جرتون جرتو نمني أمنتي إسلاما غيستي مرقا قبا bilisummaa qaba akkami qaba dhiiroo amantii keessatti illee waan fedhe filachuuf namni mirga qaba laal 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 rabbal aalamiinaan akka ijoo hoggaa dubbatu quraanaan waqul ilhaqu min rabbikum jiin yaa muhammadow laal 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 eenyuun ummata gaafila kana warra diin islaamaa irraa dagame ka diin kuma hin qabne kanaan akka jettuun aboo wanni isinitti hin dhufe haqa dhugaadha diin islaamaati rabbii keessan irraa isinitti hin dhufe namni fedhe isin irraa haa dhugoomsu namni fedhe isin irraa haa didu haa dhugoomsu dhabu namu waan fedhe haa dalagu lubbuma isaan miidha malee waan miidhuu hin qabu jechuudha man araad akkana dubbiin waman araad laal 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 ka fedhe haa amanu haa dhugoomsu amantii islaamaa tana qabatee haa jala deemu ka fedhe isaa didu ka amanee galanni isaa jannata ka dide hoo manni isaa ibidde jechuudha. Mirga qaba moo mirga hin qabu? Mirga qaba jechuudha. Maaliif? Tanaaf Rabbal Aalamiinaan ammaas aayata biraa keessatti dubbatee akki jee amma uummanni dirqamaan amantii tana seenaan jaani aqiidaa tana dirqiin qabachuu qabda wii amma uummanni Abaashiin faan hin jaani biyya keessatti dirqumaan waan nuti irra jirru kana amantiin teenya tana malee ta biraa hin taatu wii tanuma qabachuu qabdanii hin jaan ni jaan moo hin jaan ni jaan jii qaabo rabbiin akki jiru قرآن دبتي تكجي ولو شاء ربك أبو ربين كيف دي محمدو تنافي يا نباي نمني مالف أمنتي تكن قبل نيتين رارين نمني مالف أمنتي دين كان رتي ولتين قبل إيه يا ولو شاء ربك ربين كي وصوفه دي إلمنا ما خنا سلا نقول إنسان كلهم إنسان ده جماعة كوغرا أكمت دين تقرت إسا ولك أبا سن دين إسلاماتي ولكنه حاجة نقرو سبحانه ربين قلته خوني ها ولكن هاجنو سبحانه ولو شاء ذلك أصوفه دي أمنتي تكرت إسا ولك أبا أمنتي إسلاما رت قرون فيني ملي لم يشاء ذلك أمنتي تكرت نما خنا ولك أبون فيني ربين تناف فلا يزال الناس المنا ما عندي مجتشو بر ولا يزالون مختلفين جتشو والأبين سران ديماني سني حكمة والربين فدي جتشو حكمة توني مرتي والربين فدي خافدس أسين كريستنا أمنتي كريستانا أوفتا خانس واقعي فتارتها خانس وان فدي أمنتي إسلاما أكنت نما هند مرجع خنتيف دركما أمنتي إسلاما سيني جاني هنجرتو akkam uummanni gariin amma dirqamaan amantummaan teenya qofa deemuu qabdi wii eessi jirti wanni kana mirga qaba namni bilisummaa qaba jechuudha mirga qaba namu waan fedhe filachuu qaba garuu akhiratti nama amantii fedheen eenyutu irra wali qaba illaa man rahima rabbuka jee rabbiin ayatitti aanu sanitti illaa man rahima rabbuka jechuun nama rabbiin rahmata godhee fi isaan fedhe nama rabbiin isaan fedhe nama rabbiin khayrii isaan fedhe nama isatti amanu godha nama karaa kana qabatu godha jechuu akka silaa dubbiin طيب طيب obboleeyyan kiyya tanaaf wanni takka tan nuu galuu qabdu namni gariin ammaan tana wanni ilaaluu qabnu amantii islaamaa tana keessatti gaafa silaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam dura jihaada eegalu waa sadii qofaan eegale waa sadeen inni eegale maaliin beektanii ummanni yahudaa jira kiristaanaa jira warra gartee ibidda gabbaruu jira majuusaa jechuu ummata fursii kana iiraan kanaa jira jechuu ummanni kunis ni jira amantii islaamaati beekadhu yeroo dura dhufan maal godhan waa sadii kannaniif waa sadiitti isaan yaaman takka islaamoo hin islaamoo yoo jette gibira kafaluu gibiran kafalu yoo jette sayfii lola jechuu Mircaa kannaniif. Dirqamni gibira yoo kafale beeta kiristaan isaa dhaqeeti kiristaana ta'us ibaadaa isaa godhata. Akkana turte amantiin dura. Maaliif minbara rabbaatee waan akkana haasotaan hin jirtu? Amantiin islaamaa tana turte jechuudha. أفأنت تكره الناس ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا. أكن لا ولو شاء ربك أصو ربين فدي هي بر محمد ينجا ربيني أصو ربين كفر تاتي ولو شاء ربك ربين كي كفر أصو تاتي لآمن من في الأرض كلهم. لم ندشي الرجل هون دينوني آمن سلا أمنتي إسلاما قبتيت هون دينو مزيدة تقول صلاة أمنتين براتك اللي نجرتو ججو ولو شاء ربك وصو ربي خافدو تاتي هم فين قالوا ربين أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين لما دركون انجرتو عما أمنا نتجر كمان أمن سيسي لا إكراه في الدين هنجرتو جتشونا تناف ميرك كيف دوان إسلام نرتوري سيناتا كان سنيهما ميسرتنا وردفا قصة ريفو أنشيدا ريفو دقيفة تنسني قرين نما نشيدا ندقيسي يرون الرافت إيجي قارة قبوجر أباي نشيدا سري يو دقيفة waan isiin si garsiiftu keessaa fudhadhu. Bu'aa irraa buufadhu. Faayidaa qabdi. Waan isiin sammuu ta'e keessatti dhaggeeffadhu irraa bu'aa buufadhu. Nageen aariin. Kasaaraa kasaarte ni qabdaa? Hin qabdu. Akkas ilaal. Baarakallahu fiikum. An Anas ibn Maalik Anas ibn Maalik irraa odeeffame akkana jaan. Akkam jaanas kun? Kun naani taane je gaaf takka. Eenyu bira turre? أمير مؤمنا بira turre je bo Umar bin Khattab kana gaafanni biyya bulchuun isa bira ture je. إذ جاء رجل من أهل مصر gurbaa tokko qibxii amantiin isaa kiristaanaa santu biyya Masrii irraa fiigaa dhufe bo. Yeroo biyya Masrii irraa fiigaa dhufu achirraa fiigaa dhufeeti himannaaf dhufe sittiin maganfadha. Bootaan tun bootaatti nama maganfatanii ji'ee itti maganfatee Umaritti himannaa dhiyeesse yaa amiira al-mu'miniin. قال وما لك بو مال مال تاتي مال تسمدتي جتشوداني عمر ابو مال تسمدتي مال تاتي خمسري راخاتي تي مدينه رفت دچينا كم تكدف غوراني بيته ور بيا ربا جيرتن خن سنجريسني بيتن جچور بارك الله فيكم. فقال يا امير المؤمنين يا امير المؤمنين جين ونين دفيف عمرو بن عاص خمسري جبسي مصري بنسن خبيه مصري بولچسن إساتو dorgommii faradoodhaa godhee jeen gaaf takka fardi akka wal dorgomu jechuun fardi godhee jiboo waan bilisummaa irraa asoo jira beekadha mirga namummaa irraa asoo jira yeroo faradoo godhu akka faradoo wal dorgomtu godhe jee duuba farda qiyyaatu farda mucaasaa kana dura dabree jee fardi qiyya dura fiigeeti anaatu farda qiyyaatu ka mucaa isaa dura dabree jee kana mucaan isaa na qabee xiilaadhaan أنا ابن الأكرمين جينا شافك أجي بون عن المابلو وبلوتي عمرو بن عاص فلان بن فلان جاني نمني تقول ما تندادت وبرني جرا نمني كزيتي أكس جينا شافك أجي جيبو إنيو تشافك خابان بيقول شو كان بر نمني نمر جرو جت أرمانا كيجان نمني نمر جرو أكتي سمي ليود أبي خرق اللينسات دي مس تدوفا جان أكيد اللينسي ست أجافي دوف نمني قوا كسر أبي خني مو abbaatu biyya bulchaa biree Masrii tana bulcha. Masrii tana waan bulchuuf kana qabee cafaqe maana dura dabarta jechuudhaan. Akkamitti wi laal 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 akkamitti na dura dabarta cafaqe boo ni tume jechuu dhufee himate akkana na tume jeen jennaan Umar maal jeen ati kiristaana baga si tume jeeni laa hin jenneen ati amantii islaamaan qabdu baga cafaqamte laa hin jenne akkam jeen taa'ee jeen. Ammoo raqaa katabee erge boo way amiira jee Amr jeetu maquma isaatiin barreessi amma daddaffitti mucaa kee fiddee dhufu qabda jeen boo Masriirra Umar bin Khattab jechuun safaata seetan kan amma shi'aan akkana arrabsitee maarree maarree janiin kana haqaan biyya bulchuu ture islaamni kana ture jechuu yeroo inni mucaasaa Muhammad fudhatee dhufu hoggaa dhufe ka kiristaanaa kanaan qibxii kanaan boo ka'i jeen hoo xiila kanaan si tumee mi'ee cafaqe hanqanni si dheessan cafaquudha. Qaceellotti hanqanni dheessan yeroo inni cafaqee abbaadhaas moluu qaba. Moluu isaa tana keessatti gadi lakkisi jeen. Ani lakkii jeen kana dheerraa kafaladhe kanarraa waan hin hajaa qabu hin qabu jeen. Jennaani mootummaa abbaa isaatiin si tumeeti. Dhahi jeen jechuu isaas. Mee gartee islaamni kana ture jechuu. Islaamni bilisummaa uummanni islaama bilisummaa hin qabu maarra jettanii islaamni kana mirga namaa eeguu ture. Islaama keessa jirtii mirga namaa eeguun mee kijiba kun amantii feete keessaa fida dimokiraatii jechaadha nama hidhatti diinuma yoo dubbattee hidhamaan jirtu namni ooyirumatee ooltee nagaa hin galtu. Gurgurattee ooyiruutee dalagattee manatti hin galtu halkan mana kee keessatti haasa'uu hin dandeessu ala jalaas dhaggeeffatanii waan akkana haasoyti. Hidhaa seente gaaf takka biyyuma teenya keessatti ganduma silaa baadiyyaa keessa reediyoon Ameerikaa kana dhaggeeffataniinsa turaa beekadhu. Reediyoonni oduu himaa oduma san dhaggeeffatan reediyoon afaan Oromoo kana ganamamaa dhufanii hidhaan geessin boo maali ede reediyoon dhaggeeffattan hidhaman. Eessa jirti amantii islaamaa mirgi kana ture mirga qaba namni bilisummaa qaba bilisummaa jechuun tana tayyib bilisu akkanatti haqarraa fuudheef jechuun. Aboo kana mana dheedheeti khalaas jeen kanarraa kana tumerraa kafaladhee jeen jibo akkasitti irraa kafalate jechuun. Tayyib obboleen keenya oo akkam jeen du'a Umar bin Khattaab amiiraan eenyuun Amr bin Aasin akki jeen boo Amri jeen jennaan mataa istacbadtum annaas boo yoom nama gabruunfachuu seentan isin waqad waladathum ummahaatuhum ahraara. Bar bilisummaan haati isaanii isaanii bilisaa isaan deeyse akkam yoom nama gabroonfachuu eegaltanii kan haati isaanii bilisummaa isaanii qabu isaan deeyse akkamitti nama gabroonfachuun eessaa dhufte wi hin jirtu mirga qaba namni akkana laal amantii teenya keessatti mirgi kana horriyyaa jechuun maali bilisummaa jechuun maali horriyyaan namuu waan namuu hundinuu barbaadu bilisummaa jechuun namni bilisummaa hin feene numa hin jiru. Namni bilisummaa hin feene numa hin jiru. Kan namni lamarratti wal hin dhabne jechuun namoota kan bilisummaa barbaadu. Xayyimaa hiyya isiin. Bilisummaa jechuun midhaan bilchaataa firii namaaf hin kennitu. Namni bilisummaan harkatu oggaa akkam malee laal laal laal. Bilisummaan tuni yeroon isiin gartee midhaan siif kennitu midhaan haqiiqaa midhaan dhugaadha yeroo namni bilisummaa harkate jechuun kan midhaan dhugaa namni harkatee firii bareedduu irraa nyaatu bilisummaa jechuun sani. Bilisummaa jechuun tana jeboo yeroo gartee bilisummaa jechuun waan namni reediyoon bareeddu gartee waan bareedaa midhaan bareedaa irraa harkattu maa hiyyeessiin. Yeroo dhugaadhaan bilisummaan biyya dhugaan bilisummaan keessa jirtu namni midhaan san midhaan mi'aawaa irraa nyaataa. Biyya dhugaan bilisummaan jirtu sun akkami dhiiroo bimaa laa yatacaaradu ma'a addiin bilisummaa hoggaa jenne nuti waan diiniinis wal hin tuyne awwal akhlaaq amalaanis waan wal hin tuyne amala raziilaa waan takka kana hin jirtu jechuudha bilisummaan diin keessa jirtu tana aw qawaaniin dawla qawaaniina tokko qab mootummaan kaayyatteenis wal hin tuyne bilisummaan qabayyattee bar qawaaniina takka waan namni kaayyatee jiru takka irratti tarkaanfachuu hin qabdu mirga qabda moo kam ooyiruuteedha waan feete dalagattee galta mana keetti bobbaata ooyiruuteetti bobbaata masjida keedeetee waan feete haasoyta kana hunda mirga qabda kanaan ammoo waan mootummaan kaayyatetti chirra yoo deemte dubbii biraati kanarra deemus hin qabdu. Huquuqa al-aakhariin haqa namaatis dhiibuu hin qabdu bilisummaan qabattee mirga namaa dhiibuunis hin ta'u mirga namaatis dhiibuun hin ta'u wa hurriyyatin bilisummaa namaatis dhiibuun hin taatu akkuma ati bilisummaa qabdutti namninis bilisummaa qaba. Bilisummaa namaatis dhiibuu hin qabdu. Ta'e qofa if qofa bilisummaa harkachuu qofa yaadin. Namninis bilisummaa namaatis dhiibuu hin qabdu jenna. Waqiila akki jaame hurriyyaan bilisummaan teetuni tan ta'e heessu tabda'u hurriyyatul aakhariin. Bakka bilisummaan namaa biraa eegaltutti dhaabbattii jenna. Atis akkuma bilisummaa qabdutti inninis bilisummaa qaba, anis bilisummaan qaba, kunis bilisummaa qaba jechuu. Namuu wal qixa jechuu bari beekadhu. Namni wal qixa. Namni kun ammaas nama isaan gubbaa ka bulchuu jira. Haqaan jechuu bakka tana beekadhu gaa. Akka gartee Ashamat bulchuu ture san kan beektanii mootii biyya Itoophiyaadhaa sun. Mootii dur biyya teenya bulchuu ture san Allahu akbar mootii akkasii rabbi haa fidu. Mootiin akkasii immoo addunyaa keessanii hin jiru biyya tam jira yoo jettan hin jiru. Barbaadaa oltullee nagartu. Mootii haqaa jechuu haqaan bulchu. Bilisummaan tuni falaa ta'anii bilisummaa jechuun hurriyyatu ra'ayi maa yadhabu ilayhi ba'du nnaas. Yaada keefaa kana faa miti. Akkami kun Bilisummaa jechuun aqiidaa namaa arrabsuudhaa miti. Waan namni qabatee deemu amantii namaa tuquudhaa miti. Amantii kanaa tuquu hin qabdu. Sunis amantii sanii tuquu hin qabu. Gurraachaa, diimaadhaa, adii wal qixa namni. Amantii kanaan tuytu. Fedhu waaqeeffataa ta'a, fedhu kiristaana ta'a, fedhu islaama ta'a, fedhu yahudaa ta'a, fedhu waan fedhe ta'a. Amantii namaa tuquun hin ta'u. Bilisummaadha kun. Namuu waan amantii gabbaru san ifiif oofachuu danda'a. Mirga qaba jechuudha. Amantii islaamaa keessatti tana jechuudha. Mirga qaba. Tayyib sun akkami jennaan gariin nama kana arrabsu amantii kanaa tuqu kana tuqaan kan akkana hin jirtu wanni kanaa. Horriyya jechuun bilisummaa jechuun maahiya. Bilisummaan silaa barbaachisu. Namni silaa bulchu san haqaan biyya bulchuu walaa ta'an al-hurriyya tata'addi ala thawaabit ad-diin. Diin lafa jiru tokko irratti dabru wasanaa dabru miti. Tayyib eegas yoo shari'aa jirtu qaala ta'ala shari'aa rabbii irratti wasanaa ba'uudhaa miti tuquun hin taatu. Waman adallu mimman ittabaa hawaa. Irra jallaan gadi galoo namni jallaadhaan ni jira. Namni amantii tokkollee hin qabne kanuma fedhii lubbuu jala deemu bighayri hudan min Allah. Karaan inni deemu karaa jallinaa karaa rabbiin irra kaa'e alatti jechuudha. Namni kanarra jallaadhaan ni jira hiji rabbiin hin jiru jechuudha. Maaliif? Tanaaf rabbiin san dura dubbateeti eenyu dubbate? Aayatatti aansu duratti kije fa'in lam yastajiibuu laka yoo quraanaa fi hadiisa kana sirraa waan ati itti himtu fudhachuu baatan hojjaa tana yoo fudhachuu baatan yoo haqaanis sitti dhufu baatan beeki isaan fedhii nafsee jala deemanii jeen jechuun. Warri namsi fedhii nafsee jala deemu kan nafseen olii gad ooftu namni isaanirra jallaadhaan jiraayii karaa haqaarra kan jirre karaa rabbiirra hin jirre nama akkasii rabbiin hin qunnamsiisu jechuu zaalimarraa isuni. Tayyib nama akkasii rabbiin hin qajeelchu jechuu barbaadeeti. Xabii'atil haalii yoo laalte wanni islaaminaan bilisummaa tana keessatti islaaminaa keessatti jirtu daabixaa fi waan qabdu qabdi islaaminaa tana keessatti bilisummaan fawdaa waan fiduu miti. Bilisummaa hoggaa jaan dukkaana namaa cabsitee waan feete fudhattee fawdaa biyya takka keessatti waa fiduudhaa miti. Kasilaa fedhii nafsee jala deemtee wahuma feeteen ka feete balleessitee mana feete diidee ka feete siitee ka feetes akka feete gootuu miti. Bilisummaa jechuun dimokiraatii wanni jaan tanaa miti. Dimokiraatii jechuun maali? Allaa tu'addi hurriyyata al-fard. Bilisummaan nam tokkoo ta jamaadhaa haddaduu dhabu. Ani bilisummaan qaba jettee murna tokko haa taa'u balleessuu dhabu waan san jechuudha. Irraa if eeguun tahdii salaamati nizaam al-aam. Waan namni guddaadha waan nama hedduu balleessuu dhabu. Namni tokkummaan tana karaa qaarraan jira jee waan gartee qabeenya nama hedduudhaa tokko balleessuu kun bilisummaan qaba ka jiru hin jirtu wanni akkasiitis. Tayyib baa allaa tafuuta huquuqan haqa tokko dabarsuu dhabummaas aadama minhaa bidhaalik haqa namaa dabarsuu dhabu namaafis haqa kennu qiimaa haqa saniitis beeku jaa allaa tuaddi hurriyyatu ila lidiraar bihurriyyati alaakhariin. Bilisummaan ati islaaniin qaba jettu kuni rakkoo namarra fiduu dhabuudha nama biraatirra jechuudha. Awwalan hurriyyatu shakhsii waan ja'an takkaa jira bilisummaa nam tokkoo wadhaalika bi'adami al-i'tidaa alayha. Bilisummaa namni tokko akka itti qabu saniin isinii ibsa namni akka itti bilisummaa qabu. Qaala ta'aalaa bilisummaa qabaachuu keessatti rabbiinis dubbatee akkana ja'a. Akkam ja'a aayata gartee suuraa tam keessatti inshaallah suuratul maa'idaa haaya suuratul maa'idaa keessatti dubbatee rabbiin akkana jedhu min ajli dhaalika katabna alaa banii israa'iil bisababi jinaayati alqatl jechuudha. Sababa gartee namni duraan Aadam ilmoosa obboleeyyan Aadam wal ajjeesanii ilmaan Aadam jechuu kiyya dhiifama. Ilmaan Aadam wal ajjeesan san booda rabbiin banii Israa'el kanarratti barreessinee dabarsinee jirraa je. Banii Israa'el kanaaf ibsa goonee jira je. Annahu man qatala nafsan namni lubbuu takka ajjeese nama hundaaf rabbiin bayaana goonee jira je. Kanuma nama ajjeesuun tun hin jirtu. Namni lubbuu takka ajjeese bighayri sabab sababa tokkoon maletti qisaasaan maletti nama nama ajjeese ajjeesuun alatti yookaan nama dachii balleeyse ta'uun alatti qadachiis hin balleeysin haqa tokkoon maletti minoo anwaa alfasaad waan takka kan qabne shirkii kawan gartee qatlii shirkii fi muhaarabaa nama gartee biyya balleeyse namaan lolu osoo san hin ta'in namni nama tokko ajjeese akka nama aalama guutuu ajjeeseeti. Akka nama aalama guutuu ajjeeseeti. Allahu akbar. Nama tokko ajjeeftee barati. Namni sun badii miskiina badiin balleeysin. Waan takka hin dalayne nama tokko yoo ajjeefte akka nama aalama guutuu ajjeefteeti. Kan namni san dachiin balleessin badiin dalagin nama dachiin balleessine kan nama hin saamne kan bilisummaa namaatti hin roorrifne laal laal laal. Kagartee namaan ajjeesin qisaasaa jecha hoo namni nama ajjeesin ni ajjeefama sun beekamaadha. Yoo haa nama dachii keessa balleessu badii ka dalagu fasaada ni beeytan. Tayyib akkasumatti aansee rabbiin ammaas qixaata guddaa qaba jechuun namni kun qadachii balleessi ni beeytan silaa wayi. Waman ahyaaha man ahyaa fakkaannamaa ahya annaasa jamii'a. Namni nafsee takka jiraachisees akka nama aalama guutuu jiraachiseeti. Lubbuu takka ajjeesuu irraa dhoorkee ka isiin ajjeesiin namni jiraachise bilisummaa kanneefi akka isiin jiraattu namni godhe akka nama aalama guutuu jiraachiseeti. Lubbuu takka jechuudha. Akkana laala amantii Islaamaa keessatti. Waman ahyaaha fakkaannamaa ahya annaasa jamii'a. Akkana kunoo namni lubbuu takka ajjeese akka nama aalama guutuu fixeeti. Namni immoo lubbuu takka jiraachise akka nama hunda jiraachiseeti. Walaqad jaa'atuhum rusulunaa bilbayyinaati. Shari'aan hundinuu haqaan dhufte. Wanni shari'aan dhufteef kana jechuudha. Shari'aan ala nama ajjeesu, kafeete qalu, kafeete saamu, kafeete hin jirtu shari'aa Islaamaa keessatti. طيب ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. أكنوا خوان كانت تهمنيت من مجر جربين أكنوا الرهدون إساني دجيب اللي ساجرني. طيب ثانيا لما فانت أمين ذات بدمان دمانة وبيك أباتشو كما نمني سلامة الفرد نمني تقول نجيان جرات وبيك أباتشو كما لبو ساخي ستيس نمني بيا ساخي وبيك أباتشو كما دمانة أباتشو كما نجيان جراتشو كما لبو ساخي ستي نجيا قباتشو وإردي ناموس ساخي ستي dubartii isaa namni gudeeduu fi garteechii fi chobbileettii fi maarree godhuun hin jirtu. Nagahee qabaachuu qaba. Wamaalihii qabeenya isaa keessattis qabeenyinis hin saamamuun dhoorkaadha hin jirtu. Kana namni bilisummaa jechuun akkana. Bilisummaa jechuun amantii Islaamaa keessatti qabeenyi keetu qomuu dhabuu. Naamusni keetu qomuu dhabuu. Haati mana keetii yookaan gartee obboleettiin ta'e yookaan intalti ta'e kanattis roorrifamuu dhabuudha. Bilisummaadha kun bilisummaa irraa jechuudha. Na mirgi kee eegamuu jechuun kana. Dimokiraatii wanni jedhan akkana jechuudha. Mirgi kee si eegamee bakka feetes deemuu naman tuytu atis mirga namaatis hin tuytu mirgi keetis akkanatti eegamuu qaba. Mirgi keetis eegamuu qaba. Atis mirga namaan tuytu. Namninis mirga kee hin tuqu. Akkana laala. Mirgi namaa tokko eegamuun qabeenyi kee ooyiruu dhugaa dalagachaa oolte warra ooyiruu qabu yoo ta'es sumaatu fedhii teetiin gurgurata. Sumaatu irraa nyaata. Mana keetitti dhugaa galtees waan feete dubbatta mirga qabda jechuudha. Mirga qabda. طيب yoo dukkaana qabaattees dukkaana keessan akka feete gurguratta meeshaas bakka feetee fidattee dalagatta mirga qabda. Sammuun teetis nagee qabdi. Man ati naamusa kee namni si tuqu hin jiru, maqaa namni si xureessu hin jiru, namni si xiqqeessu hin jiru mirga qabda jechuudha. Booyi isaa deemte. Booti warra isaati. Abooti manuma keetitti mirga dhabuun hin jirtu jechuudha. Waan akkanaa fidi waan fedhan sirraa nyaachuu abbaan fedhe kan hin jirtu amantii Islaamaa keessatti. Dhaggeeffadhaa gaatti dhufti. Sun eenyu? Anabii Sa'iid irraa odeeffame jeeboo hayyee hayyee qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam aboo ergamaan rabbii kana jaaniin fi hajjatil wadaa'i. Hajjatil wadaa hajjii maayyiidha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam san boodan goone hajjii takkuma godhe hajjiidha mana san keessatti kijee akki jeeboo alaa dhagayaa boojeen mee dhagayaa amantii Islaamaa tana. Hai ammas deebitee warri kana nama boombiidhaan fixaa jiru kunuu Islaamaa miti naan jechuun keen oolu. Kuni warra mutaxarrifa jedhaniin. Kan amantii Islaamaa irraa homaa quban qabne uummata wallaalaa. Kan jannata feena jedhanii kan nama qulfii qabu kiristaanaa fi kaana hin jirtu amantiin Islaamaa kiristaanaas tuqu isiin hin jettu. Waaqeffataa haa ta'u Yahudaa haa ta'u hin jirtu namas tuqe malee nama tuquun amantiin Islaamaa kanatti hin ajajju. Dhaggeeffadhaa mee waliin itti fufna. Anabii Sa'iid irraa odeeffame boo qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii kana jaajee boo hajjatul wadaa keessatti. ألا دقيا يا أمة جين جبو ألا دقيا يا أمة جين إن أحرم الأيام يومكم هذا قيان قبجا قبو قيا خيسا كان عران تنخنو ألا أمس دقيا وإن أحرم الشهور قيان باتين كبجا قبدوس باتي تنجيبو باتي سنكيس جرتن تنباتي هجي سنبانا ألا دقيا وإن أحرم البلاد بلادكم هذا بلدكم هذا Biitti kabajaa qabdus Makka kunoo biyya tana jeen je. Alaa booda gayaa jeen je wa inna dimaa'akum dhiini keeysanis wa amwaalakum qabeenyi keeysanis عليكم حرام إسن الرد حرام كحرمة يومكم هذا. أكا خبجان قياكم قبوتي خبجا قبا. أكا قياكم خبجا قبوتي ديني خيسانيس خبجا قبا. انتو ديغا كنا ديغا نما غنكون جرتو شريعة خيسا. ديني خيسانيس خبجا قبا جيمبو حرام جتشو. ديغا غنكون حرام خبجا قبا جتشو. كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا. أكما غرتي باتي تنا خبجن. أكما كخبجتنتي ديني نماتيس خبجا قبا. ماليني نماتيس خبجا قبا. أجيني جيبو. ماليني خيسانيس خبجا قبا. نمني سن الرانيا چون منان. كحرمتكم رمت دبين يومكم في شهركم هذا في بلدكم هذا. ألا هل بلغت بوغي متي سنت إيه جانين. اللهم فشهد يجو. أكنا منتي إسلاما خنو. أمانتين إسلام أو قايس إنجل إسلام نكنا إسلام نكنا إنجلت أسلام خيستي أبيني خيسي سنتكم ورمك إسلام أبو قناتو دتشي بالليس مالي إسلامنا الرابري أو متكنارا ديجا نكون حرام أبيني نما سامون حرام نما ناموس نما ترئيس مكان ما ترئيس حرام شريعة سلامتي نمن خبجة كبجتشو بلسما كبجتشو بلسما كبا بكفة ديامو دندها أكفر تهودن ده بيساخي ست خيسافو. طيب هاي تناف ربين ما أكنا. ومن هنا أسر راقافرني ولا لو قبل نتقات جرا تناف إسلامنا أنتم جبيسيتي أوركتاجرتي أكم بدين دري باسني دلقون حرام تهو وصو خيسافو خاو قاد لغني سوما حرامي دري باسون دوركا تهو جتشو برباديت سنة كمي. والعمل على إشاعة الفاحشة زنا ما خيسا فتعاسني دري باني زنا قدو فرشو بكفر ردقو عكفر مرغنا ما ديبو جامع قد قم مرغنا ما ديبو جامع قوني دوركا مادا شريعة وانا كانان يمتو بلسمان كبجتي بكفيتت مرغنا ما ديبون قبتو زنا قدو فرشو دقو وان فيت دلقو. طيب نمني تقو يودو غنغري ودي دلقيو وان سر الجروس اتفقنا جتشولا. لأن ذلك قوله تعالى تعدي مال جامجي أما فكينياف نما تقو خنقي أنتاو ألت زنا قد نما بدي برتي هاسو تفايشة وانتاد سوني ونلالتسو بلسما نماتي وسنابه داجن. أنا بلسما قبوجتي مانا خيغيس بلسما قبدا باي على قباتي بلسما قبان جرتو biyya namni waliin qaba sii galtee biyya namni waliin qaba ani bilisummaan qaba waan hin fedhan dalagan jirtu inni akkasii mana kee keessatti meelaa shari'aan islaamaa tun mana kee keessa bilisummaa qabda waan fedhe dalagi ala gabbaatee bilisummaan qaba jettee badiidhaan sagaggaalummaadhaan biyya balleessuun shari'aa keessatti dhoorkaadha jidduu namaa balleessuun ammaas tanaaf rabbi inna alladhiina warri gartee jaalatu yuhibbuun an tashii alfaahishaan zinaa nama keessa facaasu kafanan sagaggaalummaa balagummaa waan hin taane nama keessa facaasu fedhu kuni warri waan akkanaa dalaguu fedhu xiqqeenyaatu isaaniif jira addunyaa keessatti akhirattis azaaba laaleessaatu isaaniif jira jeeboo wallaahu ya'lamu rabbiin ni beeka وأنتم لا تعلمون isin hin beektan jechuudha akkana laa. عن سالم بن عبد الله قال أكن جيبو سالم كان الرودي فمي سمعت أبا هريرة دقيج سمعت رسول صلى الله عليه وسلم يقول خجون دقي أبا هريرة كان رسول دقي جيبو يقول كل أمة معافى ومن خيهون ربين إيفا إساني في قد عراجي إساني في الردب رادا فيا قباتشو رجتشو معافى يتون عافيان تكنجاني إساني في إيفا مقرور الردب رجتشو إلا المجاهرين ورقرتي بديد الربا سيد لقو مالي سنة كمي أكمي تدري باس سني غربا تاو دوبرتي تاو هالكم بديد لغني تو غونغور هالكم كيستي يرو هالكم كيس دونغوري خنا ثم يصبحني بري صفتا وقد ستره الله على ربي نسر ستريجرو نمني سنقر خنا غبي غنم بو أبل بريد جارتي أبل توجين بولي بران تلابل توجين بولي بر غربا أنا بل وجين بولي سينيس بربو وانا كناتين دلغي لا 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 وركنا خنا نرى رمو فيجي قرتي mee shari'aan akka dhoorkite gartee waan dalayte san himuu akka dhoorkite gartee maaliif rabbiin nu sattaree jidduu keetiif jidduu rabbii keetiif toobadhu jechuun dubbiin dhumte gabbaatee eda kanaan bule boo akkanarraan dalagaa bule kunis shari'aa keessatti dhoorkaadha. Isinii galtee rabbiin girdoo rabbiin isarra kaaye satirii rabbiin isarra kaaye firraa saaqa jeeboo rabbiin isa sattaree jiru jechuudha akhrajal Bukhari. Mee shari'aa tanatti yoo dalayne heera shari'aa islaamaa keessatti ilmi namaa bakka hedduu keessatti quraanaas ummata durii isaa laallu bilisummaa namni dur qabaachuu ture isaa deebinee laallu shari'aa keessatti immoo akkamitti